malee nuti abbootii biyyaa erga taaneef nuti abbootii biyyaati. Lafa kana akka irraa isaan jiraatan kagoone nuti amma Teedii Abiy Ahmed hidhuu yoo barbaade xallazee dhahee mana hidhaa darbuu hin danda'u hin danda'a bara. Maaliif jennaan mootummaa biyya sanii mootummaa waan ta'eef sigalee mootummaa waan ta'eef hidhuu yoo barbaade hidhuu ni danda'a aslan. Kana isaanis biyyinis hundinis ni beeka. Mootummaan tokko waan tokko godhuu yoo barbaade namni isa dhorku hin jiru jechuu barbaadeeti. Kanaafuu nuti abbootii biyyaa yoo taane daangaadha haga daangaatti ka jedhu sana na arsee mana kan biraan dhaggeeffanne gurri koo aduudhu. Sanatu bareechee ilaalameera waan ta'eef irra butee nan laalu jaalalaan nu waamanii daangaa haga daangaatti walakkaatti seenanii daangaarra nu dhaabanii jennaani. Inni walakkaa seename kuni lafa abbaa isaati yoo inumaayyuu daangaadhumarra dhaabuu iyyuu hin balleessani. Inni jedhamaa jiruuf inni jedhaniifi namticha akka ta'e kunkiin magaalaa walakkaa Finfinnee Boolee keessaa Boolee Mikaal keessaa lafa qaba namni ari'ate hin jiru ta'ee Afroo. Hawaasa isaas namni ari'ate hin jiru. Wallaahi namni tokko akka sabaatti cunqurfamee Finfinnee keessaa buqqee jedhamee buqqifame hin jiru. Garuu ummata Oromoo bineensa gochuudhaaf yoo jibbaa Dr. Abiy qabaate Dr. Abiy siyaasni isaa nuun taane jechuu malee sila akka hawaasaatti kun qabu. Kanan edanatti dhagaamnaan manas bannee dubbataa ture akkatti fakkaatutti hawaasa keenya Finfinnee yoo galees biyya abbaa isaatti galee lafa isaatti galee malee lafa namaatti hin galle isa jedhu ibsuudhaaf. Anaa maal jedhaa ture beektaa makii jalqaba. Gadi ba'een saba arrabsuu fedhe jedheen sheeri gochii fedhe beektaa saba gaa. Wala baxabbaxa ormaa jedheen saba arrabsuu dhufan saba nama. Achumaan mee artistiin anjira jette. Silas artiin Hacaaluu wajjin wareegame. Anjira ka jettu meemee kottuutti gadi ba'i. Faallaa Teedii kana jechattii an qabadhee gadi ba'e kana. Abbaan manaa yoo manatti gale keessummaan immoo bakka abbaan manaa bulchee bulaa jedhii nuu baasi. Waa biraa tokkoon barbaadu kilaas gaaliitti galchi. Gubadhee jedhee ni jabeettama. Isuma dhuguma nan gubadhe. Achumaan jarri kanaan dhufan. Nan gammadee ofirraa jedhan malee jarri akka sabaatti dubbatan malee nutu bulchaa jira keenya badhaadhinni keenya maaliin jenne ijoolleen kun sii galeera. Akka sabaatti tuffaman akka sabaatti deebisan akka mubaarakitti sitti maamaan irra deebi'ee dhaggeeffadhe. Abbichuu keenya muummicha ministeeraa hin jenne utuu jedhanii xiqqoosii qeeqa yoo qabaates nan gubu maaliif paartiidhaan utuu Oromoo keessa jira ganaa paartiin sun paartii dhalaati yoo rabbi jedhe paartii dhalaa wal kuffisaa ta'a malee walitti galuun hin jiruuti teenyee walumaan laalla isa. Inna isa sadii ta'e afur ta'e kana iyyuu yaa rabbi bakka tokkotti deebis jennee qalbiin gubataa jirra gadi bahamee gatii muummicha ministeeraa yookiin immoo badhaadhinii jaraaf hin taane jecha hadha Teedii banatanii dhiifa manaa godhaa miira keessa hin jiraan. Teedii banatanii dhiichisuun inumaan taane abbaan barbaadde na jibbuu miti bakka barbaadde seentaa isin dura dhaabadheeraan gara kooti isin kaleessas warra Hacaaluu hojjechiise har'as Galaana Gaaromsaaf yoo isaan itti du'anii warra dunkaanas bitatee qopheeffatee uffata gurraacha qopheeffatee taa'aa jiru. Nutti kolfisiiftan nama. Nutti kolfisiistan alagaa nutti kolfisiistan. Maal Oromoo yoo Finfinneetti gale biyya abbaa isaatti gale malee walakkaas akkamitti gale galeeraan uummanni Oromoo wallaahi hin galle. Wallaahi parsantii 5 galle uummanni Oromoo barandaa bulaa jira Finfinnee keessa. Garuu sabaaf sablammiidhaan jibbisiisuudhaaf uummata Oromoo guutuu uummata bishaan gaafattee aannan kennu sabaaf sablammootaan jibbisiisuuf uummanni kun gadi ba'ee walakkaa seenanii daangaaduu dhaabanii jedhee uummata miiratti galchanii barbaayinaaf sodaatanii akka keessoon keetti jiru sin beekanu jarri akkati wal qooddee jettu sin beekanu ani immoo Oromoo kana hin beeku diinni xiqqaanis diinni guddaanis akka hawaasaatti namatti dhumnaan warra ofirraa cunqursee ka'ee deebi'ee immoo wal nyaatuutti hin beeka. Yoo isaaniin gad deebisanii obsaa Abdiisaa gad deebisanii feesbuuk irratti Galaanaa gad deebisanii afaan Oromoo irratti barreessanii kana wanni na gaddisiise an qaccee koo agootti galeen jira. Silaa qacceen koo agoodha. Agoo jechuun immoo fira Teedii jechuudha. Kallattii dhumaan. Qaccee torbaan lakkaa'amee Minilikii galee jira. Haa hin jedhin miki aareen jira. Qabsoo eegalee bareeda deemtee dhumarratti mucacaatti taatee. Wallaahi bakkii koo. Cogarran natti keessa akka cogarraan qabu amantii amanuu baattee yaa bakki
wallahi summa wallahi cogarra na qabe ciiseen jira anno yookiin maaksii waan uka balameedha rakkoon qabu kan keenya kan koo rakkoon qabu aboonaa arrabsaa akka barbaadan Oromoo isaatii gadi ba'ee sirba teedii banee amma siyaasaan Oromoo biizinasa taate laal karaa gabaabaa giyoon siif himu jechuudha. Duwaarii malee itti jechuu si galee wallahi. Akkamitti yaadde maki? Ana akkamitti yaadda? Calli jeetu mallaala. Waa lama si gaafadheen tokkoffaa teediini kan inni jedhe uummataan immoo Finfinnee galee Dr. Abiy yookiin immoo badhaadhe inni jedhe immoo ummata Oromootu Finfinnee galee daangaa nu dhaabee jedhe. Jarri keenya kana godhaniiru hin goone Finfinnee gara Oromootu jechuuf afaan jaraa qabamee jira. Si galee gochuu dhiisiin jedhe. Hin goone garuu maqaa balleessii ummata kana. Kaleessa waardiyyaa ture immoo Oromoo Finfinneetti. Maali ulee sakamiin gateeyyi waardiyyaa namni biraa. Laal maaltu jira ni beektaa wanti jiru tokko waan haarawaa miti amma teediin akkana jechuun isaa waan haarawaa miti ana kafayyatti. Maaliif jee yeroo hedduu sirba yoo baase osoo uummata keenya takkiin immoo Oromoo ashmuuriidhaan sigalee akka tokko hangallee fiitti illee jira sigalee. Ashmuuriidhaan ifa baasee osoo hin ta'in ashmuuriidhaan osoo hin tuqin bira darbee hin beeku ifa baasee illee dubbatee jira osoo hin jahin bira darbee hin jiru garuu awwaan ajaa'ibeera mubee. Maaki wanni mana dhibee taana kuusaaroo kana qaba. Oromoon amma nuti biyya bulchaa jirraa ja'aan haaya jennee miti amma saatana aangoorra kan jiru Oromoodhaa ja'amee jira. Okay. Finfinnee hedduu Oromoo keessa jira, siltaanii Oromoo irra jira, xayyaara keessatti amma eerpoortii keessatti waan kana hunda ijoollee Oromootu jira jedhamee jira miti. Amma Oromoon akka durii miti jedhamaa jira. Bara afaan lama taane akka durii miti erga ta'eefu abbaan biyyaa tokko abbaa biyyaa erga taateefu namoota mandara keessa warra mandaraatiif deebisuun maaliif barbaachiseedha? Sigalee anamma sirba isaan baasuu irratti erga laffaaniifuu haa jajjabeessuun jechuumaaf malee sirbinuu ba'uu hin qabuudhaan akka maakitti jechuudha anamma. Garuu amma warri isaan qeequtu jira laala warra yoosaan galaana gaaromsaa qeeqee galabbaxee feesbuuk irraa arrabsu jira sun sirrii miti anamma edda sirrii miti jeen falmuun hin danda'a ture garuu waan tokko sirrii miti illee yoo ta'e waan namni tokko itti gad dhufeen tokko jajjabeessuuf bira dhaabbatuu qabna miti. Malee nuti abbootii biyyaa erga taaneef nuti abbootii biyyaati. Lafa kana akka irraa isaan jiraatan kagoone nuti amma teedii Abiy Ahmad hidhuu yoo barbaade xallazee dhahee mana hidhaa darbuu hin danda'a bara. Maaliif jennaan mootummaa biyya sanii mootummaa waan ta'eef sigalee mootummaa waan ta'eef hidhuu yoo barbaade hidhuu ni danda'a aslan. Kana isaanis biyyinis hundinis ni beeka mootummaan tokko waan tokko godhuu yoo barbaade namni isa dhorku hin jiru jechuu barbaadeeti. Kanaafuu nuti abbootii biyyaa yoo taane laman daranyaan malsi mamalasa allabin ነው ጥያቄ sani bar. Maaki waa tokko jira ka. Wanni jedhe godhan sun ta'uu danda'a akkuma tu jette ta'uu dhiisuus danda'a. Yoon taane maa dhokfachuun beeku Oromoon dhokfachuu beeka gorfachuu beeka maal gochuu beeka jedhama oo. Eessa gadi ba'e nama gad deebisee arrabsaa teedii faarsu teedii ol dhaabanii ijoollee keenya gad deebisanii gadi ba'an kuni eessaa ba'anii yoo dogoggora iyyuu qabaatan keessaa akkaataa itti dogoggora wal gorsannu akkana yoo dogoggora jiraate. Raagar tokkonis deebisan warri sirrii jiru anamma deebisuun isaanii na aarsaan jiru. Bareeda baalagee yoo if hin beekne akka if beetu godhuun bareeda. Garuu iyyuun sun dilli sun amma namni sila muuziqaa baasuu qofa irratti hafe bareeda bar. Feesbuuka kana gubbaa bar qaalichaa piroomooshin akka tolchu jiru Oromoodha bar. Akka sagaleen isaa dhaga'amu akka godhu jiru Oromoo. Feesbuukaan tiktookii poost godhanii maaliif barbaachiseedha bar. Oromoon diina lama qaba. Jaallattee jibbite ilaalee ol ilaalee gad ilaalee Oromoon akka sabaatti diina lama qaba. Tokko diina alaa diina dhaabbataa diina alaa. Lama diina keessaa ka gogaa Oromoo uffatee Oromoo fakkaate keessa deemu lamatti ta'e akkanaaf rakkataadha. Si galee amma kan inni ofirraa eeguu dadhabe isa keessaati malee saba kee eeggataa jira. Abbaan dhiira ta'e akka Oromootti ulee fudhatee dhufuu barbaade
kilaashii fudhatee dhufu. Amma isa keessaa dadhabame kattantiin tale lammaffaan immoo sirba ijoollee kanaa waa lama siin makii edda yaadatte ta'e akkamittan si amansiise waa lama sitti hime tokko mamaa inni miidiyaa jirri amma nama 810 taartu kana ergaa dhahuudhaaf sirbi kun immoo afaan jalaa qaba waan ta'eef akkamitti akka nuun jedhame jarra jedhanuu namni keenya jechuurra utuu walii galamee immoo callisame akka ta'etti kana utuu walii galamee immoo maqaan isaa waamamuu dhiisee hojii isaatti deebi'ee namni keenya isin jedhe koo gaariidha. Isa soo callin jedhan walii galanii barteetta. Tu cal jedhame koo gaarii tu'e. Calli siin jenneen dhaqanii mana namaatti nama rabsaa jiru ijoolleen keenya. An burjaajessu edda burjaajessuun barbaade miidiyaa kana maal godhe waan biraatti jijjiiruu kan ture miidiyaa kana rabbi naa fadhiisu. Isuma dhuguma humna qabu hunda fixadhee waa biraatti jijjiiru namni keenya akka dhaqee mucaa kana hin faarsine mucaa kana hin arrabsine hin qeeqine. Amma ta'e burjaajaanii nu argitetta edda nama 7 ta'anii mana banatanii nu laalaa isatti dubbattu ichi minaamin amma deemnutti nu jammarteetti takka moo nu dhiiftee turte siin jedhaa turan wallaahi mi'uutii qabadheen bilbila biraatiin bakka biraa buleen kanan barbaadeen bakka miidiyaa tiktookii irratti ni dandeenyaa jira lakki akkuma tiktookii irra jirrutti ni dandeenya akka jechuu wayya akka xiiqii wayya na qabeegaa waan gootu barteettaa yeroo sitti dhagaame maki waan hin goone faa gootaa bar yeroo waa sitti dhagaame waan gochuu silaa malli goota ani deebisaan irraa yeroo isaa eeggatee gaariidha jedhe haamilee waliin gaarii miti. Daalamma deebisame kanarratti sirbuma qofa poost godhu sirbuma gaalaan agaaromsaa fa'aa poost godhu deebisaan deebisamuu qabu maal jettanii falmitanii loluu osoo hin ta'in gabbaatanii kanaaf namni isaa nu kunu waliigaltee hin qabnu waan jedhamu fakkeessa isin galee isaan kunu waliigaltee hin qabnu fakkeessa sirrii mitiin akkuma jirutti ta'ee erga poost godhamee immoo jajjabeessitanii poost godhanii irra dhangalaatanii miiliyoonaan miiliyoona 2-3 laaltanii dhiisuudha dhumatti. Dhugaadha nuti abbootii biyyaati abbaa feeneef keessa galchuu dandeenya abbaa feeneef keessa baasuu dandeenya isin galee. Warri jira isaan waan abbootii biyyaa hin taaneef hedduu haasawanii kana boodallee hedduu haasawuu danda'an waan hubachuu qabdan isin galee. Makki an alaamaan koo abbaan barbaade artistoota keenya qeequu kaayyoo kooti gala yaada kooti akka nama tokkotti. Artistoonni Oromoo akkuma nu kan biraa dur qeeqaa turre ani immoo qeequu keessaa baanee artistoonni Oromoo akka godhanii artistoonni Oromoo sirba kana nurratti baasanii jechuu jaraan barbaadaa jira bakka erga namni yaada lagamu si jedhame sana jechuudha. Jarri nurraa dubbachuu qabudha. Edas wanta barbaade maa inni jarri akka jarri nurraa dubbatan gochuu irratti nu warri miidiyaa of harkaa qabnu hagate sochoofnee namni keenya mana banatee irraa boo'uu footoo gattee gaddeebisee arrabsuu osoo hin taane jarri yoo danda'ame keenya gaddeebisanii nu arrabsuun barbaadeedha. Jarri amma ta'e komuu jaajessinee irraa bara ijoolleen keenya akka ta'e garagaraa Oromoo laa duri malee amma nuti akka dur gaddeebisuu turre amma dhageeffadha amma waa gaddeebisuu waan akkana kana dhiisuu qaba Oromoon waa gaddeebisuu waa arrabsuu tana dhiisuu qaba. Bakka nuti saba guddaadha. Bakka ani jira miti wanti ku jechuu dhiisuu qabna galabbaxuu wanti xiqqishoo akkana kana waan mandaranyaan goggootu ofirraa dhiisuu qabna nuti abbootii biyyaa erga taaneefu. Laa uummata keenya warra jirtan sochiiftan waa tokko jira waliigaltee waliin galle taanaan dhimma keeti ani akka nama tokkotti wanta yaadaa jiru tiktookii kana jarri dhuunfataniiru maaliin sirba teediiti sirba hacaaluu jaallattan sirbuma keenya qofa kan jaraan arrabsina kan jarama arrabsina atoo qabdaa gadi baasiiti burjaajessiiti si galee aga danda'ame burjaajessuudha. Bar jarri maallaqa kafaa kafalteen Aljeeriyaa minaamin takkaan jiru jedhan Aljeeriyaan kun tokko dhaabate takkaan jiru biyya duniyaa irratti argameen beeku teedii jechuun intinaa keenya lammaffaa Maayikil Jaaksan lammaffaadha jedhan gidifaan. Baran kanaan bitanii Aljeeriyaa wayi. Kanaafuu tokkoffaa sirbi jala galaanaa ilaalamee acha bu'u. Hodii nagadaa fi maaloo ittanis maa nagadatan maal rakkoo qaba. Abbaan barbaade jirti nagadaa taalaa'u sirba teedii bituu dhaggeeffataa bultee yoo godha lammansaa. Asan Oromoon nagadachuu barraanuu biree daabar. Wallahi lazim ራሱ አንድ እርምጃ መሄድ ነው ሁኑ ተቆደሙ ደስ ይገለ ኦስማ ኦፊስ አኒቲፉ ጅጅረማ ኢሳንረት ሆጀተንቴ ብሬ ዳዳበር አንቀ ዮሚ ኦርሚ ኑረት ሆጀተ አርቲስቲኒ ኖ ገበና ኡምሪ ሰጉቱ ኡመተ ከናፍ ሆጀቴ ኩፈቴ
mana qabu lamee ala galamoo maal jedhame tokko masii moo abbaan taate hoyi mana qabu naam jennaan manni itti bitame kufataa jennaan jarri ko waan naomi Ay Oromo. Ani Oromo tu wallahi fanna muda jirte Oromo bul. Baru miskin rakyat di. Anak-anak kalau bisnis wallahi. Oh di jenang kan ikan jadi jerawat lagi.